Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya har'a rakkina godina Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidooloo irratti raawwatamee ture irratti gabaasa bal'aa qopheessaa kan turre sababa teeknikaatiin waan addaan nu jala citee fi ammas deebinee dhufaa jirra. Egaa hamma kana wajjin Jawar Mohammadi Jawar wajjiniin keessumattuu godina Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidooloo irratti ajjeechaa ulfaa da'uudhaaf gara hospitaalatti otoo imalaa jirtu ajjeefamtee wal qabate rakkoo uumamaa jiru irratti Jawar gaatti deebinee dhufnee jirra. Sila sababa teeknikaatiin waan addaan nu jalaa citee fi deebineeti amma tokkorra deebine sana booda immoo iddoo dhaabneetti fufnaa garuu mee walumaa galatti waan naannoo sanatti raawwatame kana duras nu hordofaa jirta. Kan har'aa immoo akkuma kominikeeshiniin magaalaa Dambidooloo baasetti ibsa baasetti magaalaan Dambidooloo har'aa gadda guddaa keessa ooltee jedha. Gara biraatiin immoo kominikeeshiniin kan akka Oromiyaattis Dr. Nagarii Leencoo tarkaanfiin kun madaalli kamiyyuu fudhatama hin qabudha. Obbo Daawud Ibsaallee gama isaaniitiin dhimma kana ajjeechaa kana balaaleffataniiru. Mee ati gama keetiin maal jettaa? Maal hordofaa turte Jawar irra deebinee yaadachiifnu? Akkuma reefu jenne rakkoon kun kaleessa halkan gara barii irratti kan uumame. Buletiin beenyu takka ciniinfattee turte fuudhanii gara kiliinikaa waggaa geessan achitti hin dandeenye reefarii godhanii ambulaansii yaamamnaan ambulaansiin dhufuu hin dandeenye waneen waa'ee kanallee kaasuuf sababa jira ambulaansiin dhufuu hin dandeenye kanaaf baajaajii qabatanii gara magaalaa Dambidooloo waggaa seenan dhugaasa poolisiidhaan irratti banameen namoonni achi keessa jiran hundumtuu madaa'anii isimmoo ajjeefamte osoo ciniinsuu san hin furamin waan hedduu nama gaddisiisuuf waan hedduu nama suukanneessudha. Haa taatu garuu sarpiraayiz miti. Wanni kun akka ta'uu malu wayi waachaa turre. Torban lamaan sadeen afran dabre kana keessatti miidiyaa kanarrattis barreeffamaanis wayi waachaa turre. Dambidooloo gaazaa godhanii jiran. Dambidoolooni uummanni Oromoo bakka biraarra jiru haga takka hafuura bilisummaa baafataa jirutti shoororkaa gaafa wayyaaneetu keessa hin turin keessa seentee jirti jechuudha. Humnoonni achi keessa socho'an tokko uummata keessa dhokatee boombii poolisii fi waraana irratti darba. Waraanni poolisiin immoo indiscriminately uummata nagaa irratti dhukaasa bananii nama miidhaa jiru. Guyyaa lama sadii dura nama hiyyeessa tokkotu kanuma nagaan deemu namni guddaan ajjeefame. Suuraan isaallee as intarneetii kanarra deemaa ture. Wanni kaleessa godhame kuni waanuma haalli magaalaa sanii badaa deemudha. Reefu maaliin jedhe ambulaansiin dhufuu dadhabde. Ambulaansiin dhufuu didde maaliif? Halkan yoo deeme abbaa kanatu nama ajjeesa abbaa kana namatti dhukaasaa waan hin beekneef ummanni aduun gadi dhiinan cufateeti kan ta'aa jiru. Haakimoonnis warri ambulaansiitis lubbuu ofiitii waan jedhaniif dhufuu hin dandeenye silkii cufatan. Warri mana yaalaa silkii cufatan warri ambulaansii silkii cufatan. Kanaaf maatiin dubartii obboleettii teenya sanii rakkannaan warqatti duura jedhanii baajaajiidhaan nama argatanii baajaajiidhaan deemanii hoggaa baajaajiin du'an dambaarraan poolisii dhukaasa banee fitee poolisoonni dhufanii hoggaa argarrifatanii gara ambulaansii gara hospitaala deeman jedhanii ni deemanii. Odeeffannoo akka amma qabnuun jarri sun hidhamanii kan jechaa jiranii sun gahaa miti. Kuni gahaa miti. Maddarraa goguu danda'uudha qaba. Dambidooloo fi keessattuu Qellem Wallaggaa akkasumas Wallagga Lixaa uummata jeequun uummata gooluun sirrii miti dhaabbachuu qaba. Kun immoo akka dhaabbatuuf gama hooggansaarraa fedhiin akka jiru kanatti mul'atu. Waan Dr. Nagariin jedhee dhaggeeffadheetiin jira. Waan Obbo Daawudis dhaggeeffadheen jira. Yoo du'aatiin obboleettii teenya kana kan garaa isaan nyaatu taate furmaanni harka lammaa Magarsaatiif Daawud ibsaa jira. They can stop that tonight. Har'a dhaabuu danda'a. Obbo walitti qabuun, wal shakkuun, wal tuffachuun bu'aa hin qabu. Orma nutti kofalchiisaa jirra. Itoophiyaa bilisoomsinee gaanfa Afrikaa tasgabbeessaa jirra. Yeroo jennu kana keessatti yeroo lola Eertiraa wajjin waggaa 20 ture raawwannee jirra jennee qoma dhayannee badhaasa fudhachaa jirru kana keessatti yeroo kana keessatti qe'ee keenya irratti uummanni Dambidooloo uummanni qabsoo kanaaf dugda guddaa ta'e miidhamuun ajaa'iba. Bara lama dura dubartii takka ajjeesanii ilma tokko ajjeesanii dubartii takka irra kaanii boochisaa turan. Wayyaanee tokkos nu godhe agaasii tokkos nu godhe jennee obsinee uummanni akka obsu godhaa ture. Har'a hoo maal jennee akkamitti hin saalfannu? It is extremely dangerous. Wanni waan hedduu nama gaddisiisu Dambidooloo qofaaf illee miti. Wanni kun dhaabachuu baannaan Oromiyaa hunda wal ga'uudhaaf deema.
Kanaaf warri mootummaa naannoo Oromiyaatis rakkoo xiqqoo ol guddisuu dhiisuu qaban. Mariin araaraa Dr. Abiyyiin achitti eegale, Asmaraatti eegale, wanni lafarra hakkeeffataa jiru natti mul'ata. This must be the top priority right now for Ethiopia. For uummata keenya, hooggansa keenyaaf wanni ta'uu qabu priority guddaa ta'uu danda'u. Dhaabbachuu danda'uu qaba. Hiraar uummata Dambidolloo, uummata godina sanii dhaabbachuudha qaba. Kana dhaabsisuudhaaf ammoo dirqamni hooggansa Oromiyaa keessa jiruu fi hooggansa warra Abaa Daawud Ibsaatii kana daddafanii akka fixanii waamicha dhiyeessuu barbaada jedhanii. Gaariidha akka jettetti jirri lamaan waan kana dhaabsisuu danda'u keessattuu obbo Daawud Ibsaatii fi obbo Lammaa Magarsaa kan jedhudha. Yeroo ammaa obbo Daawud Ibsaa wajjin marii godhee yookiin immoo gaafiif deebii telefoonaan godhe irratti qaamni sadaffaanuu kan nu barbaachise wal shakkiin wal amantaan akka hin jirredha. Amala mootummaa sanarraan ka'ee qaama sadaffaatu nu barbaachisaadha kan jedhudha. Egaa akkuma ilaaltu gamana quba walitti qabuutu mul'ata. Lafarratti immoo rakkoon ammaa kun mul'ataa jira. Kun attamitti furamuu danda'a jetta Jawaar? Look, qaamni sadaffaa gasmara kan inni illee natti fakkaatu. I think sanirratti jijjiirama ejjennoo illee ni jira gara obbo Daawud Ibsaa faatiin. Wanni barbaachisu wajjin gatta'anii waliin haasa'udha. Gamalachuu miidiyaa irratti illee dhaggeeffannee jirra. Dhuunfaanis gamalachuu waan hin quba qabu jira. Garaagarummaa hammana giyantu hin jiru isaan jidduu. Hin jiru. There is no difference. I don't understand it. Garaagarummaan hin jiru. Fakkeenya Daawud Reef hoggaa dubbatu qabsoo kana nutu bu'aa har'aa kana gumaacha keessaa qabna jedha. Dhugaadha. Bara waggaa 40-50 caayaa Abaawoo jalatti qabsaa'onni godhan jijjiirama kanaaf gumaata guddaa buusan. Kanaaf murni maqaa Abaawootiin socho'u kamiyyuu injifannoo amma argame kana tiksu. Injifannoon kun gaagamaaf akka hin gaagamne tiksu dirqama qaba jechuudha. Bu'aa ofiiti, bu'aa xaarii ofiiti. Daawud Ibsaa nama umrii isaa guutuu waan kana keessa turedha. Garaagarummaan tarsiimoo fedhe haa jiraatu malee bu'aa amma argame kanarraa komii waan qabu natti fakkaatu. Bakka keenya jedhee amanuu dhabuu danda'a. Garuu bu'aa kanarraa bu'aan kun of duuba akka deebi'u waan barbaadu natti fakkaata. Lammaa Magarsaa waggoota 2-3 dabran kana keessatti hoggansa ajaa'ibaati kan kennu. Qabsoo sirna san keessatti gochuudhaan. Ayidiyooloojii qabsoo Oromoo liitimaayiz gochuudhaan. Diina dura dhaabbatee falmuudhaan jijjiirama kanaaf gumaacha guddaa godha. Jarri kun lachuutu vested interest qaban injifannoo kana tiksuudha. Jarri lachuutu dirqama guddaa qaban. Garaagarummaa hin argu. Tokkummaa malee garaagarummaa argaa hin jiru. Garuu maali kan jiru kan deemaa jiru. Tokkoffaa lafarra harkifatuutu jira. Lammaffaa sababa tuuluu jira. Wal tuffachuu fi waliin morkutu jira. Kuni amma duras waan nuuf fasaarsedha. Gara fuulduraas nu deebisuu hin danda'u. Gama warra Abaawootiin gadaan qawwee baadhatanii bosona keessa deeman dhumatee jira. They should understand this. Qabsoon Oromoo from resistance politics to governance politics ce'uu danda'uu qaba. Qabsoo siyaasaa wal'aansotirraa gara siyaasaa bulchiinsatitti ce'uu qabna amma. We have to move. Yookaan achumatti deebina. Qabsoon tun saffisaan qabsoon tun gara fuulduratti akka ceetoo kan barbaannu taate. Dantaan saba keenya biyya saniif naannoo sanitti akka eegamu. Dhuunfannaan siyaasaa amma horannee kun hidda akka qabatu yoo kan barbaannu taate siyaasaa teenyas resistance irraa gara governance ceesisuu danda'uu qaba. Kana jechuun qawween walitti gaarreeffachuu keessa xarapheezaa cinatti walitti dhufne wal falmuu waliin dorgomutti ce'uu danda'uu qaba. Kanaaf lollee tasii finfinnee qaban yaadni jedhu waan jiru natti hin fakkaatu hin barbaachisus uummata keenya kasaarsa malee qabsoo sana miidhallee bu'aan qabu. Isaanis siyaasaa wal dorgommiitiif siyaasaa bulchiinsaatiif governance politics of qopheessuu danda'uu qaba. Sammuu isaanillee qopheessuu qabanii gama hundaan qopheessuu qabu. Mootummaan naannoo Oromiyaatis akka duriitti qawweedhaanin uummata kana cabsee to'adha jechuu hin qabu. Humni jarri warra xiqqaa ta'uu danda'a. Wanni namni keenya hin hubanne Oromoon lama ulee walitti baafannaan qawwee kasii ergisu baay'ee. Oromoon lama ibidda walitti qabnaan ka beenzila sii raphuu barbaadu baay'ee. Kanaaf ibidda ofirraa dhaamsu warra beenzila namatti harka kennu san jalaa fashalsuudha barbaachisa. Kanarratti jarri lamaan kan hojjechuu danda'u qaban. Top priority waan hundaa'uu ol
waan hunda carraaqqii muummichi ministeeraa sadarkaa adda addaatiin godhu dubbiin dambidooloo furamuu baannaan bu'aa takka hin qabu. Dubbiin lama amma kan nu qabee taa'aa jiru biyya sanitti. Fulii gara governance politiksiitti akka hin ceene kan nu qabee taa'aa jiru dubbii lixa Oromiyaatii fi dubbii daangaa gama bahaati. Lachuu xumuruu danda'uudha qaba. Kanarratti cimanii akka hojjetanii gaafachuu barbaada biyya. Mee silas sagantaan keenya yeroo otoo addaan hin citin waa tokko dubbataa turte Jawaar keerratti si mul'ata. Gara Dambidoolloos haa ta'u iddoo biraatti keessumattuu naannoo Dambidolloo sanatti qaama lamaan amma jette kan quba walitti qabu alattis qaamni biraa keessa jiraachuu hin oolu shakkii jedhutu jira. Ammas yeroo dubbattu kan gaazatti naqutu jira kan biraa kan jedhu sunisuma natti fakkaata. Eenyu qaamni kuni qaama kana irra akkamitti aanuu hin danda'ama? Look, warri dheengadda kuffifnes warri immoo boru kuffisuu barbaadus kan biyya keessas kan ollaatis maqaan dha'u ni jira. Anjeequmsa lixa Oromiyaa keessatti OPDO fi warra ABO qofatu wal dha'ee yaada jedhu qabu. I don't believe it. Odeeffannoon ani qabu OPDO illee infiltrate godhaniit ummata miidhaa jiranii jara ABO kanas fakkeessanii infiltrate godhanii nama dha'aa jiran. Wanni maqaa ABOtiin godhamaa jiru kan ABO damage godhaa jiru. Wanni maqaa poolisii Oromiyaatiin poolisiin Oromiyaa kalees gaachana uummataa taate wanni irra godhaa jirtu completely kan institutionii cimaa kana damage godhuudha balleessaa jiruudha. Kan ammoo namatti quba qabuu hin dandeenye nutu qilleensoof naqaa jira. Hooggansa siyaasatu qilleensoof naqaa jira. Har'a poolisii sadii yoo hiineef furmaan hin dhufu. Borus kabiraa boombii yoo itti darbe isaanis tarkaanfii fudhachuu hin oolu. Isaan tarkaanfii fudhannaan uummata madeessuun isaan hin oola. Mee ilaalaa miidiyaa irratti akka itti hafarfamaa jiru waan godhamaa jiru. Kan biraa numa keessa immoo jallaan ammallee itti jiru. Jara OPDO kanallee Oromuma ta'ee kan misinform godhu kan xiiqii haaloo kaleessa murnummaadhaan ABO keessatti walirraa qaban san bahuudhaaf jecha warra OPDO kanallee jallisaa jiru jira. Warra ABO kanas information hin taane waa'ee hoogganoota OPDO kan itti kennaa jiru jira. Jidduu isaanii deemee warra waree waliin dhayaa jiru jira. Kana ifirraa cufuu qaban. Kana namni dhaabuu qabu immediately. Abiy waan danda'u godhee jira. Naa utalamaa Daawud. Saffisaan walitti dhufanii garaagarummaan argaa jiru hin jiru. Garaagarummaan isaan walitti fidee waan kana namnummaan tokko du'uu qabu sababa jara murnoota lamaan kanaatiif no way. It's not acceptable. Cufuu danda'uudha qaban. Yoo kana dhiisuu baatan Oromootti waan tokko waywaachuu barbaada. Ani biyyoota baay'een qoran. Waan xixiqqaan addana akkanaa kun kaateeti gara saba addan diiguutitti ceeti. Gara biyya diiguutitti ceeti. Ibidda xixiqqaa kanatu bosona guddaa fixuu danda'a. Kanaaf dhaamsuu barbaachisaa. Warri jidduu deemtanii warree deemtanillee dhiisa. Murnoota Oromootiif waan tokko jechuu barbaada keessattuu warri biyya galan. Hiree kanatti fayyadamnee OPDO cinaa dhaabbannee murnoota alatti hafan alatti hambifne jettanii yoo yaaddan taate you are wrong. Dimokiraasiin ilmaan Oromoo murna Oromoo tokko argatanii jaaramtu hin jirtu. Qaawwa nutti bantan qaawwa saniin diinni gurguddaan nutti seena. Wal nu ficcisiisa. Hamba nutti kofalchiisa. Warri OPDO waan maal jechaa jiran maal? Kaayyoon humnoota TPLF kan mo'amanii Oromoon biyya bulchuu hin danda'u kan jedhu agarsiisuu barbaadanii. Oromoon biyya dhiisi ooluun bulchuu yaada jedhu propagaandaa oofan. Kanuma itti agarsiisaa jirtanii warra. That's what you are proving to them. Kanuma wanni Dambidollootti godhamaa jiru kan alagatti agarsiisaa jiru Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa tasgabbeessuu dhiisi look qe'ee ofiitu tasgabbeessaan jiranii wal nyaachaa jiranii. Kun immoo nutti kolfuu qofa osoo hin taane akka mataa ol qabatanii shira isaanii bal'isanii deeman karaa itti banamaa jira. Karaan nutti banamaa jira. Kun dhaabbachuu qaba. Kun dhaabbachuu qaba. Daawud Faanis mootummaan laaffattee keessa gulufnee Finfinnee gallee kajaan taate they have to drop this. Inni hojjetu kunis. OPDOnis shanii addatti isolate goonee murnoota kaan qabannee dhoofnee kajaan taate kunis hin ta'u. It's not going to work. Kana cufanii dabruu danda'uudha qaban. Let's move on. Obboleeyyan keenya bosona jiran kun uummata Oromootiif kan bosona galan haga fedhe tarsiimoon isaanii haa ta'u. Maaliif du'an maaliif nama ajjeesan isaanis? Why?
Poolisiin Oromiyaa bar kaleessa agaazii dura dhaabattee uummata Dambidollootiif uummata Naqamteetiif falmaa turte. Har'a maaliif maqaan isii bada? Har'a maaliif nama keenya namuma kaleessa uummatuma kaleessa tiksaa turte? Har'a akka ajjeeftu maaliif ajajni itti kennama? Waa'ee? Obboleeyyan lamaan kun beektaa yoo ajajni hin kennamne bosona keessa footoo hedduun argan hin maxxansu malee. Wal yaadanii walitti bu'an. Garuu tokko kana fakkaatee boombii darba tokko kana fakkaatee dhukaasa bana namni wal ficcisiisaa kana keessatti hiyyeessu dhuma. Kuni sirrii miti. Kuni namni miidhamuu qofa dabree kaayyoo qabsoo tanallee faallessa uummata keenyas gaagama keessa geessaa wal waraansa hamatti illee nu geessuu danda'a. This has to end. Akkuma jedhetti siyaasaa wal'aansota irraa gara siyaasaa bulchiinsatti ce'uu danda'uudha qabna. Har'a kan barbaannu tokko Asmaraa taa'ee tokko Finfinnee taa'ee Dambidolloo irratti lola labsuu osoo hin taane lachuu Finfinneetti wal gahanii fuulduree Oromiyaa akkaataa siyaasaan teenyetti eemaramtu ittiin masakamtu irratti waliin mari'achuu waliin galuudha gaafata. Warri Finfinnee galees tokko irra shira xaxuu fi ani gale ati alatti hafi jechuu osoo hin taane inumaatu mootummaa irra dhiibbaa godhanii hanga murni alatti hafe sun galutti marii hin goonu jedhanii kondiishin kaanii lafa kaa'uu qaban turan. Shame on them. Kana godhuudha kan qaban malee murnoota abaa'ootii fi waa jechuu barbaada warri keessaa fotta'utan hundi. Hundi keessan qabsaa'ota keenya. Hundi keessan umurii keessan qabsoo kanaaf gootan. Kareessa qabsoo irratti wal addaan qoqqoodamtanii jirtan. Chaaptarri sun haa cufamu. Chaaptarri sun haa cufamu. Wal morkii fi walitti atakaaroo buusuu haala kanatti uummata keenya laamsheessee fadda qoodisan Oromiyaa keessan galchina. Oromiyaan uummanni kan isin irraa eegu amma Oromiyaan gara fuuldura akkamitti bulti? Nagaa akkamitti argatti? Akkamitti misoomti kan jedhu yaada akka burqisiiftan imaammataa fi tarsiimoodhaan akka wal dorgomtan malee akka shira walirra dalaydanii wal sakaaltanii miti kan waan jechuu barbaada. Jawaar naannoo kanatti egaa keessattuu dhaabbilee Oromoo baay'ee qabu. Yeroo ammaa kana Oromoon baay'ee qaba. Gara 13 kaan 15 jedha. Tarii sana oluu yoo deemu hin oolu ta'a. Garaagarummaa kana dhiphisanii nagaa Oromiyaatti Oromiyaan akka nagaa godhattu argattu gochuudhaaf maaliifin kana jedha gara bahaatti biddatu jira gara amma Baalee Gobbaatti tuttuqaa jiruun argita amma immoo Dambidolloo fi dhiyaa Oromiyaatti egaa waan akkasitti jira kanaaf uummanni Oromootiif qabsoo kanas kan deeggaraa jiru yookiin gaggeessaa jiru qeerroon yeroo ammaa kanatti maal gochuutu isaan irra jira dhaabbilee siyaasaa kana waan dhiigni meeqatti dhangala'ame sanaa fi galma akka ga'u maal gochuutu isaan irra jiraata keessattuu uummanni Oromoo walumaa galatti immoo qeerroon. Dhaabbileen siyaasaa look waggoota dabran kana keessatti qeerroo qabsoo kana kan gaggeessaa ture social movement waan kana jijjiire. Amma biyya bulchuu akkaataa biyya bulchuu irratti kan waliin mari'atee walii galuu qabu. Hoggana siyaasaati. Hogganni siyaasaa kana godhaa hin jiru. Kanarratti jabaachuu danda'uudha hojjechuu danda'uudha qaban. Kanarratti isaan hojjechuudha. Kaan immoo gama qeerrootiin dhiibbaa gochuudha. Qeerroon waardiyyaa warraaqsa kanaati. Wanni murna hin qabne qeerroo qofa. Murnoota hunda irratti dhiibbaa gochuu yeroo opiidoon sirreessite deeggaruu hoggaa isaan balleessan murnoonni biraatti tunu kanarratti cimsanii itti deemuudha barbaachisa. Hojiin guddaan amma kan hoggansa siyaasaati. Keessattuu lammaan kana bakka kanaan ga'ee jira hiixuu danda'uudha qaba. Lammaan hin bu'ayyamaa jira yoo kan bu'u taates this should be his last instinktii ofii qalbii ofii odoo hordofee waa hedduu hojjechuu danda'a namni sun. Waan gamaa gamana itti afuufan dhiisee gattaa'ee daawud wajjin kanaafuudha. Sanbooda hundi xarapheeza irratti walaa geessu. Hanga murni tokko hanga galaasaan hin galinitti hanga daawud waan hin galinitti rakkoon nutti uumama. Hundi isaanii galuu qaban hundi isaanii xarapheeza tokko irratti wal gahuu qaban sanbooda filannootti akkamitti deemu. Kaleen muummichi ministeeraa waan gaarii kaasee jira. Waan gaarii waan bareedaa hanga amma waan naqubse keessa guddaan sadi. Dirqamni kiyyaa fi kaayyoon kiyya guddaan filannoon itti aanu bilisaa fi dimokraataa akka ta'uun barbaadaa. Yes. Dirqamni isaa akkuma irra deddeebi'ee yeroo hunda jeetti sirna abbaa irree laaffisee qeerroon sirna abbaa irree laaffisee harka micciiree makiina irraa buusee marii Abiy Ahmeditti kennee jira. Hojiin isaa dildila kana makiinaa kan ceesisuudha.
Eega inni hanga kana openly uummata dura commitment kan kennu taate jaarmiyoonni siyaasaa immoo kan hojjechuu qaban. Abiy hojii federaalaatii fi hojii naannootiin yoo biizii kan ta'u taate lammaan immoo kana hojjechuu danda'uudha qaba. Morkii hin barbaachisu. Eegiin hin barbaachisu. Wal xiqqeessanii wal laaffisanii ilaaluulleen rakkoon xixiqqoon har'a mul'attu boru arba taateet bahuu dandeessi. Kanaaf exit isaa he should really live on a good point yoo kan gadhiisus taate. Keessattuu akkuma qabsoo qeerroo dhufte san fuudhee belbelchee jijjiirama keessaa fide sanitti murnoota ala jira qeetti galchee caayaa odaa jalatti hoggansa abbaa gadaa jalatti akka wal mari'atanii fi fuulduree oromiyaatiif karaa tolchan haala mijeessuu irratti dirqamni guddaan isarra jira. Kanarratti immoo murnoonni hundinuu dirqama qabanii. Kreditii kennuu danda'uu qaban. Yaa dhugaa opiidiyoon kaleessa bitamtuu turte ergamutu turte. Waggoota lamaan dabre kana garuu hoggansa opiidiyootiin alatti injifannoo kana laaftutti argachuu hin dandeenyu turre. Hoggansa lammaatiin alatti hojii isaatiin alatti hojiin kun hin argamu ture. Ji'oota afran dabre kana keessatti Abiy waan ajaa'ibaa hojjete. We have to give them credit. Kabaja isaanii malullee kennuu qabna. Aadatuma dhiibbaa irratti godhaa. Bakka hanqatan itti guutaa, bakka isaan jallatanitti sirreessaa dhiibbaa godhaa. Garuu immoo kreditii kennaa deemuu danda'uudha qaba. Kan reefu obbo Daawud jee hin amanu kan jee amaniin jedhaan. I know these guys. Murannoo qaban, komitmentiidha qaban, tarii yeroo tokko kanatti ulfaata beektaa biyya addaan facaate kaaznaa duwwaa jarri itti kennee waan jiruuf halkanii guyyaa carraaqqii adda addaa keessa jiran. Humna namaan qaban, ofiitiin humna namaan qabdu. Humna xiqqaa jirtu sanitti fayyadamanii biyya Itoophiyaa geessu guddoo san odoo shirri gara fuulduraa tarkaanfachiisaa jiran. Kanaaf jara kanan amannu kan jedhulleen I think obbo Daawud illee san dhiisuu danda'uudha qaba. I think lamman waggoota dabran kana keessatti waan hojjetarraa kaanee kreditii gahaa lafa waan qabatuuf amanuu dandeenya natti fakkaata. Amanuu dandeenya. We can trust them. Kanaaf hin amannu qaama sadaffaa barbaachisaa maal barbaachisu sunillee hin barbaachisu. Aan kanatti bakka Oromoon manguddoon hayyuun Oromoo jirutti waliin gatta'anii walii galanii akkaataa itti qawween uummata keessaa baatee siyaasaan teenya Finfinneetti galtee furmaata itti argattu irratti waliin hojjechuu qaban. Wannummaan Oromoon wal shakkituuf hin jiru. Maalirra wal lolla wanni wal shakkinuuf maali? Aangoo yoo taate uummatatti dhaayina. Uummatatti dhaqee wal dorgomee uummanni kan fedhe haa filatu sanboota biyyi bula. That's what governance politics is. Wal shakkiin keessattuu hamii ofirraa dhaabuu danda'uudha qaba. Ka jidduu opidiyoo keessas opidiyooma keessas ka oduu afuufuu jira. Waan hin taanee fi waan hin jedhamne gurra itti godhee achin ture walgahii kanarratti akkana jedhame jedhee gamana odeessa. Gamanaayis akkas odeessa. Kun sirrii miti. Warra akkasiillee dhaabaan jedhaan. You don't benefit nothing. Ibiddi kun hammaannaan hunda keenya dhukkee nurraa kaasu ta'a. Kanaaf wanni guddaan garuu immoo uummanni Dambidolloo nagaa argachuu qaba. Dambidoolloon dirree waraanaa ta'uu hin qabu. Qabsaa'anii as gahanii ilmaan meeqatti wareegamanii har'a murnoonnummaan isaan karaa tolchaniif dirree waraanaa godhanii uummata keenya fixuun diinagdee isaanii ajjeesuun shororkaa itti uumuun fudhatama hin qabu. Oromiyaan hundilleen kana qalbii isii achirra kaattee Dambidolloodhaaf dhaabbachuu qabanii jedha. Gaariidhamee Jawaar yeroo keessattuu warri aangoorraa ari'ataman warra TPLF kun da'oo isaanii yookiin mishigii isaanii Tigraay fi amma tokko immoo Jijjigaatti godhatanii jiran kanarratti murnoonni Oromoo gamaas gamanas jiran wal gaarreeffachuun kun keessumattuu gara daangaa weeraramaa jiru kanarratti dhiibbaan inni qabu maal inni jetta? Jidduu kana agartanii raattan ijoolleen TPLF deeggartoota abaa'uu guddoo ta'anii jiran. Waggoota 27 maqaa abaa'ootiin nu fixaa turanii, nu ficcisiisaa turanii, abaa'oota appellaa itti godhanii, nama hunda hidhaa ajjeesaa turanii, ara deeggara abaa'oo ta'an. Maal irraa baran? Kalee opiidiyoo qabatanitti abaa'oo rukutaa turan, maqaa abaa'ootiin uummata keenya rukutaa turan.
ammoo maqaa abaa'oo qabatanii abaa'ootti aananii opidiyoo maqaa opidiyootiin uummata Oromoo miidhuu barbaadan. Kaleessas kan miidhamu ilma Oromooti, har'allee kan miidhamu ilma Oromooti. Yoo isaanii kan ta'u taate har'as ammoo Oromoo lama waliin dha'uudhaan kan fayyadamu diinaa jechuudha. Ani akka kiyyatti and I know this for sure. Warri abaa'oo kun osoo gaafatee maqaa illee waajjirni kennitiif tiffee lafar. Ni kennitiif. Abaa'oo fayyaduuf miti. Ittiin fayyadamtee Oromiyaa shororkeessuudhaaf Oromoota addaan qooduudhaaf baay'ee wayitii beellam qofaa miti. Warri nu bituudhaaf taraa eeggatus kanarraa of duuban deebi'u. Fakkeenyaaf ololli bifa haaraan xiixee abaa'oo irratti banamaa jiru gara kaaniin maal wanti irraa agartu. Moo opidiyoodhaaf nahaniiti? No. No. Addaan nu qooduu fi walitti nu naquun wal nu nyaachisuun tarsiimoodha. Yoo ka wal lollu taate ulaa cufanneeti. Yoo ka wal tumullee yoo qabaanu taate addaraasha keessatti ulaa cufanneeti malee orma duratti ta'uu hin qabu. Ummata keenya walitti naquudhaan ta'uu hin qabu. Meeshaa ormaa ta'uu hin qabu. Namoonni beeka kuni sadarkaa qabsoon Oromoo irra geessetti sadarkaa machuuritiin keenya irra gahee kanatti waan akkanaa hinumaa haasa'uu iyyuu hin qabnu ture. Kanaaf warri kalee aangoo irraa bu'es warri biraatis har'a beekta namni tokko milishaan uummata jee yoo Harargee keessaa Gujii keessaa ka hidhachiisuuf salphii qabatu Itoophiyaa keessaa qofa sanii alallee hedduu. Maaliif bulchiinsa lallaafaa amma jiru kana kanatti fayyadamanii siyaasaan Itoophiyaa gara isaan barbaadanitti akka deemtuuf kan dhiibuu barbaadan baay'ee. Akkuma amma dura murnoota xixiqqaa gargaaranii Oromoo cunqursaa turan har'a ammoo Oromoo qoqqoodanii humna isaa xiqqeessuu humnoonni barbaadan baay'ee. Naayiroobiin ture waan baay'ee nu badhee dhufe. Kanaaf qaawwa ofitti banuun hin barbaachisu. Garaagarummaa qabna murnoota kana qeeqaa turre sadarkaa adda addaatti san dhiibne jechuu miti. Qeeqa keenyaa fi wallola keenya garuu Finfinneetti haa galchinu, galmatti haa galchinu, dambi doolloo keessaa haa baafnu. Gabayaa diinaa dala haa baafnu, ija diinaa dura haa baafnu, saba jalatti, caayaa Oromtichaa jalatti, gaaddisa abbaa gadaa jalatti, odaa jalatti haa deeffannu. Obboleeyyan keenya asmara maal godhan? Egaa asmaraan Itoophiyaadhaan araaramte maal godhan asmaraadhaan maal godhan Eertiraadhaan? Haa galan Finfinneetti. Biyya Isaayyaas dhufee nagayaan uummanni harka dhaheef keessatti daawwiin isaa maal godhan Eertiraadhaan? Waay? Why should he be? Maaliif? Maal achii godhan? Maaliif achitti dhorgama? Innis maaliif achi ta'a? Maaluma garaagarummaan guddaan isaan jidduu jiru. Garaagarummaan Abiyyi fi Isaayyaas jidduu hin jirre Kalammaa fi Daawud jidduu jirtu maali? Yoo namni waa gaafatu namni maal jechuudha? Ummata biyyi nama 100,000 walirraa ajjeefte. Biyyi lamaan nama 100,000 ol walirraa ajjeefte. Ka waggaa 50 ol lolte yeroo itti araaramtetti ilmaan abbaa tokko kan waliin diinni cafaqa ture. Kan kaayyoo tokko qaban akeeka tokko qaban dambi doollootti wal ajjeesuun maal jedhama? How ridiculous is this? Kana namni akkamitti mataa nama nyaatu? Akkamatti jennee ibsi nama na gaafate ijoolleen Amaaraa, ijoolleen Tigree, ijoolleen saba biraa na gaafatan. Dambi doolloo naan jaan. Maal jeetiin hima? I'm really ashamed. Qaanyi guddaan na jira. Maal jettee himta? Maal jettee himta? Wayyaanee buufnee wal ajjeesaa jirra jenna. Eertiraa wajjin nagaya furaa asitti immoo abbaa ofiidiyoon wal dhayaa jira. Akkamitti jenna? Afaan namaatiif irraa akkamitti bara? Ani isin hin beeku ani garuu qaanyiidha. Kun dhumuu qaba. Siisaastuu indi kun dhumuu qaba. Torbaan kana keessa dhumuu danda'uudha qaba. Osoo akka kiyyaati lammaan osoo Minisootaan dhufne asmaraa dhaqee fixee dhufu. Bu'aan wanni isaan DC fi Minisootaadhaan godhan hin jiru dubbii kana yoon fure. Dambi doolloon nagaya dhabaa Minisootaan harka dha'uuf hin dandeessu. Inaasanin namni keenya dhumaa Minisootaatti harka dha'uuf hin dandeessu. Gammachuun keenya hir'uu ta'a jechuudha. Hojiin akka itti baay'atu na gara. Garuu this should be the top priority. Kana furu. Anasitti murna kana deeggaruu abbaan fedhe Oromiyaa bulchu I don't care. Garuu abbaan nama keenya bulchu filamuu danda'uudha qaba.
namni keenya nagaa qabaachuu qaba dalagatee bahee galuu danda'uudha qaba. Namni keenya immoo alagaa duratti salphachuu ormi nutti koofuu hin qabu. Ormoon jechuu barbaada. Mee dhuma irratti egaa barnoonni ati barattes waa'ee dhuma hawaasummaa kanaa keessattuu immoo rakkoo uumame waan akkanaa hiikuu irratti keessumattuu naannoo itti baratte South East Asian kuni naannoo itti konfliktiin baay'inaan turedha. Mee akka nama tokkootti jaarsummaa yookiin maanguddummaa rakkoo amma jiru kana murnoota dhaabbilee siyaasaa Oromoo jidduudhaaf jaarsummaa nuu taa'ee rakkoo kana hiikannaa siin jedhanii gaafiin kenni jalqabaa yookiin tarkaanfiin kenni jalqabaa gootu maalin? Sagaleen keen jiru Jawaar. Sagaleen keen bade. Amma ni dhagama? Amma dhagame. Arri tanarra laalte jaarsana goote. Amma arri baaftee kana caala maal tafe? Kichiki keessa doorri natti haasee. Kana waggaan qabu beektaa gaafa ofirra barbaada. Ani amma beektaa hirribaa hin qabu. Waggoota afran dabreerra an amman sodaa qaba. Amman akka malee narbas ta'ee jira. Maaliif qabsoo tana fidnee maaraatooniin dhumtee kiiloomeetirri 42 sun dhumee meetira 100 san keessa jira. A slight mistake would cost us severely. Kasaara guddaa nutti buusuu danda'a. Kasaara guddaa akkuma dhiyeette biyyoota hedduun arge. Biyyoonni hedduun dogongora guddaa keessa kan seenan yeroo ce'umsaa kana keessatti. Yeroon ce'umsaa akkamii guddatte waggaa takka waggaa lama yoo akkam guddatte. Kana jechuun sa'aan guyyaan torban hundi barbaachisaa. Sirnaan itti fayyadamu. Kana irratti ani Abiyyiif dinqisiifannaa guddaan qaba. Taayim maanajimentii irratti hojii guddaadha hojjechaa jira. Saffisaan hojjechaa jira. Hanqinni baay'een osoo jiru. Hogganoonni siyaasaa kunilleen I think isarraa waa barachuu danda'uu qaban. Inni illeen push godhuu danda'uu qaba karaa sirrii kanarratti. Kanaaf wanni amma haasofnu kuni hagana turuu hin qabu ture. Gaafa Abiy Eertiraa ture dhaqee san dhumuu qaba ture. Ergas immoo erga deebi'ee borumtaa isaa lammaffaa erguu qaba ture. He should have done it. Kanaaf waan xixiqqoo biyyoonni biyya diigaa wanni saba addaan diigaa xiqqoo irraa eegalte. Keenyu warra haa kaanu. Bara 1991 yeroo dargiin kufee dhufne akka malee tuffate. Walitti dhaqanii waliin namni obbidoo tokko waan natti himaa ture. Walgahii dhaayamame barandaarra sa'a meeqa si tursiisaa turan. Obbidoo akkasitti tuffatan santu waggaa 27 meeshaa diinaa ta'ee uummata keenya fisiisaa ture. Tuffanne guddatte jechuudha. Okay? Har'a immoo obbidoon garagaltee waan akkasii murnoota abaabota irraa agarsiisaa jirti. Gaafa lammaan waajee waan hin jeen qabu. No. Rakkoon xiqqoo hin qabdu ni guddatti. Rakkoon xiqqoo hin qabdu kaansarii taatee qaama keessa nama facaati. Morki immoo bada. Morki bada. Oromoon immoo morkatti hamtu. Morki bada. Oromoon morkannaan waan ajaa'ibaa hojjetti walillee daaraa gooti. Kana keessa seenuu hin barbaachisu. Wanni ani Oromoo hundatti wayi waadhu keessattuu hogganoota gama lamaan hin jiranitti wayi waadhu cool down. Ijoollee biraan immoo sooshaal miidiyaa irra jiranii. Miidhaa jirtan warri oppidiyoo deeggaraa jirra jettaniitis gamasitti olola ooftan oppidiyoo miidhaa jirtan hoggana keessan salphisaa jirtan xiqqeessaa jirtan mootummaan akka hin jirree fi walitti qabama namoota naamusa hin qabne fakkeessaa jirtan. You are no longer an asset to Oppidio. Liability ta'uu eegaltanii jirtan. Gama kaaninis warri abaaboo deeggarra maal jettanis dhaaba keessan xiqqeessaa malee guddisaa hin jirtan. No, kuni miti. Addaan har'a morka fakkaachuu danda'a. Maqaa wal balleessuun maal gochuun waan guddaa ta'uu fakkaata. No. Gaafa nagayaa sana osoo ta'e homaa miti yoo barbaadde akka feete muuvillee irratti dokumentarillee irratti hojjetaa turre miti maal irratti hojjetaa turte biyyoon irratti. Amma sun hin ta'u.
Amma masmarri tokko uummata wal fichiisuu danda'a. Masmarri tokko adeemsa nagayaa kana gufachiisuu danda'a. Adeemsa ce'umsaa kana jala gufachiisee qilatti munaquu danda'a. Because in transitional time, small things can cause really big problems. Maraatoonii waggaa dorgomni, waggaa fiigu. Akkuma madura jee kiiloomeetira 25 irratti 20 irratti yoo kuftes kaatee dhaquu dandeessa. Kopheen sirraa bahu, kophee deeffattee hidhachuu dandeessa. Karaarrallee battee deebitee mo'achuu dandeessa. Kiiloomeetira dhumaa san irratti, meetiroota dhumaa san irratti if duuballee filannaan xiqqoomallee gatangarraan maaliif deebitee dongora keessa sirreessuu saniif hireen qabdu jechuudha. Sa'aan istiki. Kanaaf gama social meediaatiin illee akka qabbanaa'anii barbaada. Saniin isaanii to'ee waadda. Uummata Dambidollootiin garuu wanni jechuun barbaadu uummanni Oromiyaa hundi isin dhaggeeffata kophaa hin jirtani. Uummanni Oromiyaa gola hunda eega kaleessaati meeseejiin nuu dhufu ergaan nuu dhufu kanuma kan agarsiisu. Uummanni hin dhaynaayyuu Dambidolluma san hiriiraan dhayna jechaa jira uummanni Harargeerraa Baaleerraa bakka hundarra. Qubaan qabu ture uummanni hagas mara rakkoo achi jiru kan. Kanaaf gama miidiyaatillee uwwisa gahaadha kennina amma booda uummanni keenyallee bakka jiru isin quba qabaata. Wannummaan Oromiyaa keessatti isin gaazaa taataniif hin jiru. Galata isin barbaachisa waan qabsoo kanaaf gootaniif malee warri qabsoo kanaan as bahee deebi'ee dirree waraanaa wanni isin godhuuf hin jiru. Kun ni balaaleffatamaa, kun ni dhaabbata. Hooggansi gama hundaan jirullee waan kana saffisaan akka furu abdiin irraa qaba. Akkan odeeffannoo gama lachuutiin ni qabu. Waan kana furuudhaaf fedhii guddaatu jira. Fedhiin kun garuu gara hojiitti jijjiiramee mul'achuu qaba Dajan. Gaarii dhagaa Jawaar rakkoo Dambidollootti mudate keessumattuu dubartii ulfaa irratti tarkaanfii fudhatame laalchisee egaa sana wal qabsiisuudhaan dhaabbileen siyaasaa Oromoos maal gochuutu irra jiraata kan jedhu marii gabaabaa adeemsifne egaa. Gama kiyyaan garumaan hin fixa Jawaar wanti hafee jettu yoo jiraate yeroo gabaabaa keessa see kenna wanti hafee yoo jette yoo jiraatetti dabaliitii sagantaa keenya goolamna. Wanni ofiimaan jiru uummanni keenya yeroo ammaa kanatti nagaa barbaanna tasgabbii barbaanna. Hooggansi siyaasaa Finfinneetti boqonnaa qabsoo itti aantu. Oromiyaa akkamitti bulchinaaf akkamitti waliin bulfanna akkamitti taayitaa addaan hiranna irratti taa'ee bifa siiriyas ta'een haa mari'atu. Qeerroo fi abbootiin amantii abbootiin gadaa biyya haa tasgabbeessan. Uummanni keenya nagayaan haa bahee haa galu. Kanarratti abbaan fedhe qawween uummata keenya doorsisee uummata keenyatti qawweetti fayyadamee dantaa siyaasatiin tarkaanfachiisuu kan jiru taate balaaleffatamuu qaba, dura dhaabbatamuu qaba. Qawween safara keessaa haa baatu, hooggansi siyaasaa Finfinneetti galee furmaata haa barbaadu, akkaataa itti Oromiyaa bulchinu, akkaataa Itoophiyaa keessatti dantaa saba keenya eegsifnu, akkaataa naannoo san keessatti dantaa siyaasaa fi dinagdee nageenya keenya eegsifnu irratti haa hojjennu tanumaan jechuu barbaada. Gaariidha Jawaar Mohammed ibsa kenniteef egaa hedduu galatoomin jedha. Ibsa kanarraa gama teeknikaatiin Mahadii Junneeddiin wajjin ture qophii biraatiin walitti deebina ammasittuu nagaan nu tura.